Akka OPAtti ambaasaaddara jennee namni filanne nama hedduu jaalatamu, wanti inni dubbatu lafeerra malee lafa kan hin buune kan hin buune, ka qeerroollee ta'ullee urmii gabaabduu tana keessatti waan guddoo saba isaatiif hojjetee garsiisuu danda'e. Rabbi urmii harraagessaa kennuufillee fuulduraafis kabajamaa ka hedduu jaalannu artistii keenya, artistii Hacaaluu, OPA ambaasaaddariidha jechuudha. Naaf simadha. Hacaaluu guyyaa dura waa'ee OPA kanatti himnu asuma ji'a muraasa dura ilillumatti ol argine. Sakandii wayii ittiin fudhanne, dafeetuma isin faana hojjechuun barbaadan hun jee. Wanti guddaan isa irraa hubanne maali? Haaceen keenya uummata keenya karaa irratti jarri ajjeesaa bee qofaaf osoo hin tahin, lammii keenya ka baadiyyatti, baadiyyaa magaalatti osoo imalu, magaalaa keessatti rakkina tajaajila fayyaa sirrii ta'e dhabuun du'aa jiruus saniifis waa gochuu akka barbaadu sirriitti irraa hubanne. Saniif hedduu jaalannaa, akka OPAtti hedduu galatoonfachuu barbaannaatti si'a tokko nu galatoonfadha. Galatooma. Dooktar Guddataan jalqaba gaafa haasaa jalqaban hin sodaachistu jedhanii turani. Kan isaan hin sodaachistan ammoo ammam akka sodaachisuu dandeessan. Maalumaaf bakka akkasii kana akkana affeeran naan galu yeroo baay'ee. Waltajjii irratti daqiiqaa shanan tokko geeraruu malee haasa'uun baay'ee, bakka especially obbo Jawaar Mahaammad jiran kanatti haasa'uun, kan akka Dooktar Guddataa jiran kanatti haasa'uun baay'ee ulfaata. Haa ta'uuti egaa erga jettan inuma yaala, jaarsa jalattan guddadhe waan ta'eef. Kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota hayyoota Oromoo hundi keessan, duraan dursee waldaan hakimoota Oromiyaa ambaasaaddara godhee, ulaagaa kamiin akka ambaasaaddara na godhe himuu yaalaniiru Dooktar Ililliin, garuu gadi fageenyaan naa liqinfamuu baatus, carraa kana argachuun tarii eebba abbaa kiyya addaaf addunyaa siifaa kennu kan jedhu irraa waan dhufe fakkaata. Gammachuu guddaanan simadha jechuudha. Gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Uummanni Oromoo akka barbaadetti, akka yaadetti, akka dhaaba siyaasaattis ta'uu danda'a, akka waldaa hakimoota Oromiyaattis ta'uu danda'a, akka qotee bulaa Oromoottis ta'uu danda'a. Ijaaramee waan saba isaatiif malu akkasitti waldaa hakimoota Oromoo dhaabna jettanii otoo wal geessan, yookaan ABO duuba jira jedhama, yookaan egaa maqaan hin dhabamu waan Oromoodhaaf kennamu. Isinis immoo kanas gochuu hin dandeessan, namni gochuu danda'us immoo yoo baay'atee lama, sadii, afur hin caalu, innis yaadatti hafa jechuudha. Kanaaf bu'aa dhiigalmaan Oromooti jechuudha guyyaan har'aa kuni. Akkuma dooktar jedhanitti, gara fuulduraattis wareegama abbootii keenya irraa kaasee amma dhaloota ammaatti kaffalame kanaaf Oromoon akka Oromootti ijaaramuudha furmaanni inni jiru. Akka dhaaba siyaasaatti dhaabbilee hedduu qabna. Isaanis maquma qofa osoo hin ta'in, dhaaba jechuun yoo gadi fagaatee dhaabbatedha. Gadi fagaatanii haa dhaabbatan hundi isaanii. Inni guddaan garuu akka sabaatti ijaaramuun, uummanni Oromoo uumamaan hayyu, warra sirna gadaa kalaqee, seera gadaa keessatti dimookiraasii daangaa hin qabne jira. Isin immoo warra barumsa hammayyaatiin gargaaramtanii hayyummaa uumamaan qabdan irratti barnootaan utubdanii warra as geessan waan taataniif, isinirra profession keessan uummata keessaniif invest gochuudhaaf carraan jiru kana. Baga gammanne, baga gammaddani. Egaa waldaan hakimoota Oromiyaa ambaasaaddara godhee erga na filetti, anis amma humna kooti walaloo koo bukkeettis barreessa waan isaan na ergatan kana ergamuudhaaf waadaan galan jedha. Na of galchaa, galatooma.